Na dhukkube. Akka kormaa buttaa aarsaaf qopheessanii wareegaaf qalanii barii lafa barii utuu ati hin beekin kaachoon si qabanii. Ati ittiin qophoofne guyyaa kee akka ta'e akka aarsaa taatu nagaas hin dhaammanne abbaaf haadha keetti gaafa manaa baatu. Akka korma didaa isa qalmaaf didee si faana kaatanii kichuu jiruu hin quufnetti kolfeen xumurretti garaa jabaatanii. Qomoo kooti firaa warra ittiin jettu warrum tollaa keeti warrumta ati beektu si faana fiiguudhaaf humnaaf dadhabanii rasaasaan dha'anii gaafa si qabanii. Utuma dafqi kee utuma dhiigni kee qaama keerra cobuu utuu firaaf diinni si duubaa dirqabaan hakkarree si gobuu tarii oolaa jettee gaafachii jalqabu arrabni kee sobuu. An abbaa torbeeti namni na ilaaltan akkas hin ta'inaa. An abbaa torbeeti namni na ilaaltan anaaf hin na'inaa. Dirqamanii jetta yoo galuu barbaadda jedhisiin jedhanii fannoo kee baasanii shugguxii isaanii morma keetti hidhanii. Atoo daban beektu daaqunii waldaati qumbii fa'aa aarsita akka amantii keetti kan oolchee si bulchu waaqa kee faarsita. Karaa matitti dhufteef gaafa si arganii Oromoo ta'uu keef qofaaf si shakkanii waan ati nabjoonne waanuma tiyyaanne shiraan si yakkanii. Tasa carraa argattee ragaa siif faccisu wabii si waammanne aayyoo kee deesseetti obbo Wandimmuutti nagaas hin dhaammanne. Utuu carraa argattee hiriyyaaf firatti hin jedhin nagaatti addaan gombisanii rasaasaan si waadan dhiiga kee facaasan kichuu koo dhagaatti. Dhugaa kee awwaalanii ol ba'uusa dhorkus gadi qabaan ciqilee bakka dhiigni qulqulluu naa buutee jigetti geediyoon biqilee. Akka waan sanyiin kee bineensarraa argamtee sanyii namaa hin taane gaafa qalamuu kee horii manaa qofa dirqiin kan hin baane. Afaan keen dubbachaa qooqa tokko deessaa maqaa si gaafatee akkamitti akka duutu filannoo siif kennee rasaasa baafate. Atis gara kuteessi fakkaattiin Taaddasaa fakkaattiin Maammoofaa fakkaattiin Guraaraa yoon aqa koof du'e yoon saba koof du'e rakkoo maalii qaba garaa yoom naara. Ija keen dubbattee ija keen dhaammattee ergaa dabarfattee aariif dhiphina kee obsumaan qabattee mataa kee lafattee asii gad gombiftee akkasiif tolutti na ajjeesi jette. Hoomaan galal yaa'ee firoonni eebbisaa warri dambiif sayyoo dhaabatanii ilaalan gaafa namni foonii waaqatti ol falmu mirga ajjeesuu sana hangicha waaqayyoo. Haadhaa fi abbaan kee xiqqaan osoo nafin hundumtu wal ga'ee har'a ijaan arge filmii vaampaayiriif hoororii kan gurraan dhaga'e. Adda baabaayitti hundumaa waamanii dirqamaan yaasanii korma qotee hin quufne qichuu muriin tobbee akka bineensaatti lubbuusaa baasanii. Hunduun hiriifate abbaan ofirra taa'e haati ofirra teesse dantaa siyaasaatiif kun oolma ishee dhabde kan miixattee deesse. Anis fayyaan dhabe meeluudha heeluudha baay'ee na dhukkube bakka haadha keetii bakka abbaa keetii bakka Oromoo maraa anaan na guggube. Yaadannoon walaloo kanaa Amaanu'eel Wandimmuu kan magaalaa Dambidolloo Dabaabaa irratti wareegameef haa taatu.